Nama kan kabajuu qabdu nama waan ta'aniif qofa. Namni guddaan kun dhaabatee ijoollee mucaa jala fiidu kan ni ilaala. Deebii maal naa deebise beektaa? Abbaa kootii barnaa jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, sagantaan keenya kan siin booda ammas torbee isa eeggate isin bira godhaaf anii fi obboleessi keessan Naafiin istuudiyoo keenyatti argamee jirra. Sagantaa keenya torbee kanaas bifa miidhagaa ta'een akkuma torbeewwan darbanii sagantaalee mimmiidhagoo qabateetiin isin bira gahuudhaaf qophii keenya hunda xumurannee istuudiyoo keenyattiin argamnee jirra. Torbeen akkam ture? Torbeen torbee nagahaa, torbee jaalala akka ture abdii qabna. Inshaallah torbee kanas sagantaa keenya Simboo wajjin shaashaa jedhaatiin hamma yeroon keenya nuuf eeyyametti wajjin kan deemnu ta'a. Naafi, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaa Rabbiin nagaa waliin nu dachaase. Amiin, amiin. Akkam? Nu lamaan qofa osoo hin ta'in daawwattoota keenya wajjinis. Ee, daawwattoonni keenya baga Rabbiin torbaan naannessee walitti nu deebise. Torbaan gahuun waan guddaadha. Ati akkam ofii? Alhamdulillah, an nagaa jira. Torbeen maal fakkaata misi bira? Torbeen hedduu bareedaadha. Qilleensis hedduu bareeda. Addunyaan illee gara tasgabbiitti deemaa jirti. Torbeen alhamdulillah, wallahi ana bira torbee bareedaa ture. Si bira hoo akkam mee? Gaarii wallahi, maashaallah. Akkuma jette amma xiqqoo torbaan kana waraanni addunyaas haalli inni irra jiru xiqqoo tasgabbaa'aadha. Inshaallah sagantaan Simboo kenna ammoo sagantaan barsiisaan, bohaarsaan, sagantaawwan mimmiidhagaa qabannee akkuma torbaan torbaan isin biraan geenu guyyaa har'aas sagantaa babbareedaa isin biraan gahuuf qopheeffannee dhufnee jirra. Kanaafuu haga dhuma sagantaa keenyaatti hordoftoonni keenya akka nu waliin turtan isin affeeraa. Akkuma beekamu gaa maami, yeroo sagantaa Simboo kennaatitti as dhufnu daawwattoota keenya bira sagantaawwan cinatti ammoo mata duree marii takka qabannee kan dhufnu yeroo maraa baratamaanii. Inshaallah sagantaa mata duree keenya har'aa irratti illee waan takka qabannee dhufnee kan irratti mari'annu ta'a. Mee mata dureen isaa maali? By the way, mata dureelee nuti asitti kaafnu kana namoonni sagantaa kana daawwatan tokko haa ta'u, lamaanis haa ta'u, gamtaadhaan kan wajji jiraatan mata dureelee kanneen jiranii kan kanaan wal fakkaatan irratti illee yoo mari'ate hawa akka hawaasaatti jijjiirama guddaatu dhufa jenneetiin kan yaadnu mata dureelee hedduu kaasnee jira torbaan darbee kanneen keessaa. Mata dureen kunniin hundinuu hawaasa keenya hin tajaajilan yookaan immoo hawaasni keenya irraa fayyadama jenneetiin kan yaadnudha gara daawwattoota keenyaatiin kan gahaa jirru. Kanaafuu sagantaalee nuti asirratti haasofnu kana, mata duree nuti akka mariitti qabanneetiin asitti haasofnu kana, hawaasni keenyas iddoo jirutti sagantaalee garaagaraa irrattis ta'uu ni danda'a. Nama lamaanis, nama sadiinis ta'uu ni danda'a. Yeroo wal gahan kanatti mata duree keenya qofaa miti, mata duree kam irratti iyyuu, by the way, yeroo fayyadamuudhaaf jechuudha. Gaafa wal gahan wanta hin fayyadne qofa irratti yeroo dabarsuu osoo hin ta'in wanta fayyadu qabxee wayii filatanii waan qabxii sana waa irraa irratti baratan. Haasa'uu, yaada achirratti dhangalaasuun jiruuf jireenya keenya keessatti yoo baratamaa deeme jijjiirama guddaadha kan gama keenyaan dhufu jenneetiin kan nyaannu. Kanaafuu daawwattoonni keenya illee affeeraa keenya yeroo hundaati. Mata duree yeroo wal gahan nama lamaan haa ta'anii, sadiin haa ta'anii, gaafa wal gahanii iddoo tokko deeman qabxii tokko irratti mari'ataa osoo deemaniiti. Keessattuu qabxii irratti mari'atan, qabxii barumsa irraa fudhatan, qoosaallee yoo ta'e, yeroo bashannanaaf illee yoo namni wal gahe bashannanni sunu yookaan immoo qoosaan isaan qalliin qoosaan sunu waan barumsa of keessaa qabu wahii, waan akkanuma maalayaanii wahii hin ta'in irratti focus gochuu qabanii. Mata dureen akkuma obboleessi keenya nu jedhe, mata dureen nu asitti qabannee dhufnu waan hawaasa barbaachisu, keessattuu waan amma yeroo ammaa kanneen irra jiru, waan hanqina hawaasa keessa jiru, barmaatilee hin taane hawaasa keessa jiru fooyyessuudhaaf yaada kaasu yaadachiisuuf malee hawaasni nu caala beeka. Yaada akka yaadachiisaatitti yaadachiisuuf mata duree tokko filannee qabannee asitti dhufna jechuudha. Eeyyan, torbee kanallee immoo mata duree nuti yeroo hedduu asirratti kaasnu nama hunda keessayyuu kan jiraatu. Qabxiin ati asii kaastu tokko nama tokko bira deemeetiin dhiibbaa uumuu danda'a. Namni hundinuu waan of keessaa waan of keessaa qabu itti jira, wanta baasee dubbachuu barbaadu itti jira. Nutiin sanyii sanyii yaadaatiin kan asirratti sagantaalee garaagaraa kana dhiyeessinu. Kanaaf mee torbee har'aa kanaaf namni kun gaafa hojii jiraatu nama tokkoon haa ta'u, lamaanis haa ta'u, maatiis haa ta'u, iddoo garaagaraa gaafa deemu kophaa isaan jiraatu iyyuu namaa walitti dhufuun ni mala. Dalagaanis haa ta'u, hojiilee jamaa garaagaraatiinis haa ta'u, namaa walitti dhufuun ni mala. Namoota walitti dhufu kanaaf immoo ilaalcha akkamii qabaata? Atan fakkeenyaaf environment kan kee jijjiirattee naannoo kana iddoo biraa deemtes ta'uu mala, iddoo amma jirtu kanattus ta'uu ni mala. Ogummaa qabduun, gahee qabduun yeroo hawaasa kan kee keessatti makamteetiin hawaasa wajjin jiraachuu eegaltu, ilaalcha ati namoota biraa wajjin qabdu, nama dhuunfaa tokko wajjin ilaalcha ati qabdu, jamaa biraa wajjin ilaalcha ati qabdu maal fakkaata kan jedhu kana torbee har'aa kanarratti osoo irratti marannee jedheen yaade. Ee, sirriidha. Namni sababa dalagaatiin, sababa barumsaatiin, sababa garaagaraatiin nama haarawaan, fuula haarawaan wal barataa deema. Fuula haarawa sana ammoo akkamitti namni yeroo hedduu fakkeenyaaf social media irratti nama argee nama tilmaamuu danda'a. Uffata laalee nama tilmaamuu danda'a. Yookaan dubbii kee laalee nama tilmaamuu danda'a. Kanaafuu Nama akkamitti tilmaamanii yookaan immoo sadarkaa namaa namummaa isaatiin immoo, uffata isaatiin immoo, amala isaatiin immoo, maaliin namummaa isaa, gatii namummaa isaa maaliin isaa kenninaa waan jedhu jechuudha. Walumaa galatti nama hundaa kabajuu, nama namummaa isaatiin kabajuu osoo jenne duricha ture. Ani akkuma ati jette, gaafa tokko nama tokkoon gaafa wal geettu, hojii irrattis ta'uu ni mala. Isa nama, fakkeenyaaf, nama 10 wal geettee, nama 10 sanniin keessaa namni tokko kan akkanumatti fuula isaa ilaaltee sitti tole jiraachuu ni mala. Yeroo baay'ee immoo faallaa saniitiin namoonni sunniin gaafa itti dhiyaattee isaa wajjin haasa'uu jalqabdu, akka ati yaadde saniin faallaadha namoonni hedduun. Ani iddoo hedduutti na mudate, mudannoo akkasii qabdaati. Sirri sirriitti qaba. Daawwattoonni keenyallee waan kanarratti wayita haasofnu maybe waan gaaf tokko ta'a wayii yaadachuu ni malu. Namoota hedduu, nama hunda bira jira waan ta'eef wanni kuni. Akkanuma ilaalte yookaan haasa'u isaa ilaalte, hedduun namaa ammoo yeroon kun yeroo social mediaati waan ta'eef, nama inni baha jiru, inni dhiha taa'ee kun baha jiru wahii social media irratti ilaalee, namni kun akkanumatti natti hin tolu jedha. Gaafa maybe lafarratti argu ammoo namni sun nama inni amala isaatiin gaarii yookaan ammoo nama akka inni barbaadu san ta'ee yeroo hedduu mul'ata. Kanaafuu na mudateera, anas dhuunfatti haasawa namaa ilaalee namni kun nama akkaan tilmaamee, nama akkaan haasawaa isaatiin tilmaamee fi yoo itti dhiyaadhee tilmaamu addaan fagoo natti ta'e hedduu jira. Ani yeroo baay'ee ispoortiidhaaf manni ispoortii hedduu ishee godhee jira. Iddoo seenu hundattiyyuu namni achi keessaa, gaafa mana ispoortii seentu, sochii kan kee qofa yookaan immoo exercise kan kee qofa hojjetee kan baatu, namoota hedduu wajjin hariiroon qabaattu iyyuu. Garuu immoo akka carraa ta'eetiin yeroo achitti turaa deemtu jechuudha. Gujjoota yeroo lakkoofsaa deemtu, namoota tokko tokkoon suuta suutaan wal baraatiin kan deemtu. Achi keessa garuu nama tokko tokko jira. Akkanumatti ilaalteetiin kan sitti hin tolle jechuudha. Actionii isaa ta'us ni mala. Wanni wayii nama sanarra akka siin harkisne jiraachuu ni mala. An mana ispoortii seenee hunda keessattuu jechuun ni danda'ama. Nama akkanumatti ilaaleetiin qalbii kee keessa hin seennetu jira ture. Mana ispoortii hundattuu jechuudha. Garuu faallaa saniitiin namoota sanniin gaafa itti dhiyaadhu, gaafa isaanii wal baradhaa deemu, qalbii keessi isaanii akka yaada sanii. Namoota silaa jalqaba bakkee kennitee san caala isaantu nama akka ati barbaaddu san ta'a. Faallaa nama saniitiin ta'aniitiin kan argamanii, qulqulluu saniitiin yeroo baay'ee kan argaman. Wanni mudannoo akkanaa kun ammoo akkuma jalqaba irratti jedhee bakka hedduu jira. Keessattuu uffataan nama madaalu tokko jira. Biyya kana keessatti waan akkaan baratamaa jechuudha. Uffataan nama madaalu tokko jira. Yeroo hedduu wanni nama hedduu mudatu, fakkeenyaaf, uffataan nama madaaltee yookaan maybe yoo gaaf tokko waan na mudate keessaa nama wahii mana nyaataatti wal argine. Uffatuma normal uffataa jechuun sadarkaa akkasitti nama wanti jedhee hin kenninee fi ergasii nama san deemee waajjira guddaa wayii keessatti arge. Dura taa'aa waajjira saniiti. Hirrifadhe sii galee. Walitti hin buune beeki. Garuu nama sana argee jira, waliin haasee jira mana nyaataa keessatti. Garuu namni sun bakka san, waajjira san keessatti hoogganaa ol'aanaa ta'a jedhee yaadne namtichi sii galee bakkee san hin kennineef. Garuu gaafa waajjiricha keessatti argu hirrifadhe. Nama aangoo guddaa qabu, ammallee nama barumsa guddaa qabu, barumsa irratti illee jechuudha. Nama hawaasa tajaajilu. Kanaafuu waan akkas akkasii sunniin bakka hedduutti mudata. Uffataan illee, haasawaan illee nama madaaluun waan hawaasa keessa jiru. Uffataan nama madaaluun waan Wal tuffachuun baay'ee gatii hedduu kan nama kafalchiisa. Nama ati namummaa isaa qofaan kabajuu kan qabdu. Uffannaa isaa yookaan immoo iddoo inni oolu, konkolaataa inni qabatuunis ta'uu ni mala. Akkanatti ilaalteetiin nama tokko madaaluu hin dandeettu iyyuu. Nama namummaa isaa qofaan kabajuu qabda. Maaliifi, keessattuu amma namoonni tokko tokko abbootii qabeenyaas ta'uu ni malanii, abbootii aangoos ta'uu ni malanii, namoota nama biratti, hawaasa biratti kabajamaa ta'anis ta'uu ni malanii. Namoonni sunniin akka carraa ta'eetiin hajaa dhuunfaatiinis ta'uu ni mala. Yeroo tokko tokko namni kophaa ta'uu barbaada, si galee miti? Kophaa ta'uu barbaada, miilaan deemuu barbaada, uffata simple ta'e uffachuu barbaada. Yeroo akkana amma Hawaasa irraa adda ta'ee mul'achuu hawaasa hin irraa fedhu. Adda ta'ee mul'achuu waan hin feeneef caluma jedhee karaarra yeroo walk godhu argita nama tokko tokko jechuudha. Garuu namni sun background isaa yoo deebitee ilaaltu, nama hedduu kabajamaa yookaan nama diinii qabu si galee, yookaan nama hawaasa biratti kabajamaa, abbaa hawaasaa jedhamee namoota beekamus ta'uu ni mala. Namoota kanneen akka carraa walii bu'uu dandeetta fakkeenyaaf. Karaa irratti waa wayiitti walii bu'uu dandeetta, nama waa walii buutu hin beektu iyyuu. Garuu nama walii buutuun san aangoo qabaateef yookaan immoo abbaa qabeenyaas ta'eef yookaan nama hawaasa biratti dhageettii qabu ta'eef actionii duraa san raawwachuu hin qabdu. Faallaa kanaatiin immoo nama kana yoo ilaaltu, akkaataan uffannaa isaa, iddoon inni jiru, fuulli isaa nama ordinary jettee ta'uu danda'a. Ordinary jechuun namoota aangoo hin qabne kan inni jedhi, nama akka kiyyaaf kan keetii kana jechuudha. Ta'uun ni mala. Nama kan kabajuu qabdu nama waan ta'aniif qofa. Namummaa isaatiin. Garuu ati gaafa namoota kanneen walii buutu, fakkeenyaaf aangoo nama aangoo qabu kanaan yookaan qaama seeraa wayiitiin illee walii bu'uu dandeetta karaa osoo hin beekin jechuudha. Atiin ilaalcha akkanatti ilaaltee qofa humna wayii itti agarsiisuu barbaadda. Deebii walitti deebisuu barbaadda. Si galee? Garuu booda iddoon taane itti of argita jechuudha. Sirriidha. Mudannoo kana qaba maamme. Jechuun anarra waan ga'e osoo hin ta'in, akkanuma dhaabadhee magaalaa Finfinnee kana keessa taaksii keessa taa'u jiraan. Taaksii keessa taa'u jira. Ijoolleen bakka taaksii eegan jiranii miti kan namoota tartiiba qabsiisan. Namtichi uffatuma normal uffatee deema. Qaama mootummaati, waraana. Namtichi ijoolleen tartiiba eegsan, namtichi dhufee seennaan taaksii salfii malee qabee gabbuuse kan tartiiba eessu jiru kun. "Nan darbiin, suuta jedhi," jedheen. "Si darba," jedheeni darbe itti deebi'ee. Achi booda waan kana godhee nagarree maamii namtichi. Ufuma jala deebisee maree namtichi. Fuudhee deemee jechuudha. Nan darbi namtichis homaa wanti hin jenneen, "Nan darbiin, suuta natti himi," jedheen. "Si darba, maal fidde?" jedhee darbinaan lammaffaa fuudhee deemeen jechuudha. Kun amma harkaa walitti taran, si galee? Harkaa walitti Harkaa taran. Walitti taranii. Garuu kaa inni illee seeraan seera eegsisuu keessatti yoo ofiillee seera cabse, nama seeraallee ta'ee ufuma duuba deebi'a. Garuu "Nan darbiin, suuta natti himi" jennaan lammaffaa daangaa itti tare. Lammaffaa daangaa itti tarraanoo as biratti humna isaa fayyadamee jechuudha namtichi. Kanaafuu waan akkana akkanaa kanneen illee, mudannoon akkanaatu inni illee hin jirti. Yaa, fakkeenya si tokko sii kaasa. Atiin naannoo kan keetitti namni kabajuu, namni naannoo kan keetitti hedduu kabajamu tokko ni jiraata. Sheeka guddaa ta'us ni mala. Abbaa qabeenyaa guddaas ta'uu ni mala. Si galee? Jaarsa biyyaas ta'uu ni mala. Waan fedhe haa ta'u, garuu hawaasa naannoo sanii keessatti hedduu nama kabajamaa, hedduu nama ulfaataa ta'uu ni mala. Garuu namni kun, namni ulfaataa ati beektu kun, iddoo biraa gaafa deemu namni iddoo biraa jiru sun nama kana hin beeku iyyuu. Hanga namni kun gahu hin beeku iyyuu. Fakkeenyaaf akkuma ati jette amma iddoo taaksiittis ta'uu ni mala. Iddoo tajaajila garaagaraatti argatus ta'uu ni mala. Iddoo sanitti yeroo namni kun gadi xiqqeeffamu arguu dandeetta ati. Namni sun kan xiqqeessu maaliidhaaf? Nama namummaadhaan kabajuu qabda kan jedhudhaan kan kaasne nuti. Namni sun kan xiqqeessu maaliidhaaf? Aangoo isaa fayyadamuudhaan, aangoo kee fayyadamuudhaan nama naannoo kan keetitti iddoo guddaa qabu san an naannoo kiyyatti yeroo gadi buusu jechuudha. Si maaltu sitti dhagahama sa'aatii sanitti? Ati hin beektaa, ani hin beeku. Namni kun nama guddaadha. Namni kun ana biratti xiqqaataa jira. Sitti maaltu sitti dhagahama? Hin qaanofta, sii galee? Hedduu qaanofta. Nama ulfaataadha. Ati nama kabajuuni ana biratti namni kun kabajaa gaafa dhabu waan ani hin beekneef jechuudha. Hedduu itti qaanofta. Kana gochuudhaaf maal goota? Namni hundinuu ati nama akkanatti ilaaltee qofa hin beektu iyyuu. An akkanatti nama tokko qofa ilaaleetiin namni kun nama akkanaati, background isaa, history isaa beekuu hin danda'u. Garuu namni sun akkuma isin jedhe san hawaasaa keessaa nama hedduu kabajamaa, nama hedduu bakka guddaa qabu ta'uu ni mala. Sii galee? Kanaafuu anis nama beekuu, nama naannoo kiyyatti nama kabajamaa, nama guddaa tokko beekuun ni mala. Gaafa nama kana xiqqeessuuf yaadu nama na bira jiru sanis yaaduu qaba, sii galee? Namni na bira jiru kun, namni an kabaju kun iddoo bira yoo deeme akkana ta'uu danda'a jettee yaaduu qabda. Kanaafuu nama kamuu Nama kamuu gandi isaatitti kabajamaadha. Kabajamaadha. Namni kamuu bakka isaatitti kabajamaadha waan ta'eef, nama keessa isaa hin beektu. Haga dandeettiin abbaa fedhe isaa ta'u. Namni hundinuu kabajamaadha. Amantaan osoo hin tahin, uffataan osoo hin tahin, sadarkaa inni qabu wayiitiin osoo hin ta'in, namummaa isaatiin nama ta'e miti kabajuma. Kabajuu qabda. Mudannoo social media kana irratti dubbisee, nama guddaa wayiitu miidiyaa kana irratti barreessee, waan akkaan namummaan uffataan yookaan immoo beekamtiidhaan, keessattuu yeroo kana amma kabajaan beekamtiin akka kabajaa guddaa wayiititti ulamaa irra yookaan immoo namoota biyyaaf waan guddaa dalaganirra yeroo namoonni waan nama arrabsanii social media irratti beekaman, ganda arrabsanii social media irratti beekaman, yeroo lafarratti kabajaman hedduu mul'ata yeroo kana keessa. Keessattuu post nama tokko irratti maal argee, hoteela wayii keessa taa'u jira inni. Hoteela wayii keessa taa'u jira. As bira nama wahii jala fiiganii, namoonni hedduun jala fiiganii suuraa waliin ka'an. Nama dargaggeessa wayiiti. Social media irratti nama beekamaadha jechuudha. Gamanumaan ammoo namni guddaa wayii dhaabata. Namni guddaan kun dhaabatee ijoollee mucaa jala fiidu kan ni ilaala. Namni sun eenyu inni? Piroofeesar Ejjetaa, Piroofeesar Gabbisaa Ejjetaa. Piroofeesara guddaadha. Akka addunyaatti looreetii nama fudhate badhaasa jechuudha. Piroofeesar Gabbisaa Ejjetaa nama qorannoo waa'ee biqiltoota irratti argannoo guddaa wayii argate. Piroofeesara guddaadha jechuudha. Nama kana of cinatti ijoolleen mucaa jala fiigan kuni of cinatti nama kana hin beekan. Mucaan immoo nama social media irratti beekamaadha. Oma tokko waan hojjete hin qabu. Hin qaanfadhe jedhe ilaala. Lachuu taa'ee ilaalu jira. Ka silaa jala fiiguu qaban kamiin? Ka silaa suuraa waliin ka'uu qaban kamiin? Ka silaa kabajuu qaban kamiin? Nama biyyaaf waan guddaa Nama biraa biyyaaf waan guddaa godhe kana kabajuu qaban. Kanaafuu eegasii ka'ee nama kana ka'ee ofii kiyya waan beekuuniif dubbisee, suuraa waliin ka'ee, buna waliin dhuynee akkasii geggeesse jedhe. Si galee, bakka sadarkaa nurra geennee jiru argite, piroofeesara biyyaaf waan guddaa godhe dagannee, suuraa isaa hattan suuraa isaatu maybe namni hedduun waan beeku nutti fakkaatu. Nama TikTokara yookaan immoo nama Facebook irratti waan maxxansu immoo hedduun keenya ni beekna. Kanaafuu sadarkaa san geenne jechuu barbaadeeti. Social mediaan kun faallaadha kan deemaa jiru, yeroo baay'ee nu argina. Ani mudannoo tokko qaba. Nama wal kabaju, nama namummaa isaatiin wal kabajuunis akkuma jiru ta'eetiin, nama eenyuun biratti waa'ee namaa akka qaxxullee beekuu qabda. An eenyuun biratti waa'ee kan kee akka qaaquu akka qabu. Si biratti waa'ee eenyu akka qaaquu qabu yookaan akka haasa'uu qabu beekuu qaba. Mudannoo tokko na mudate. Yeroo barataa ta'eetiin gurbaa hiriyyaa kiyyaa tokko wajjin dhaabannee sa'a 10 booda mana barumsaatti gadhiifannee natti fakkaata. Gaafa san kutaa 11 baradhan yaadadha. Yeroo barattu departmentoota jiran keessaa maybe departmentiin xiqqoo siisii waliin hin deemne jira miti. Kan hin feene tokko ni jira. Naturally namni hedduun kan qabu jechuudha akka kiyyaa kunneen. Kanaaf departmenticha ani irraa fedhii hin qabne wayitu ture. Departmentiin suni, departmentii jedhu, subjectiin jechuudha kan nuti baranne yeroo sanitti jechuudha. Kan ani hedduu ofitti kenneetiin hin fudhanne tokkotu jira ture. Isa san gaafa barumsa keenya xumuranneetiin sa'aatii 10tti yeroo mana barumsaatti gadhiifamnu tutorii kennamaa ture. Namtichi tutorii kennu sun normally illee kilaasii kiyyas ni barsiisa. Iddoo biraatti illee na barsiisaa tureera namni sun jechuudha. Akkaataa barumsaatiin wal qabateetiin haa ta'u, namtichi san hin fedhuun ani. Barsiisaa san. Barsiisaa san hin fedhuun ani. Kanaaf barnoota keenya barannee xumurannee baaneetiin balbalarra dhaabannee mucaa hiriyyaa kiyyaa tokko hojii dhaabatee kan walitti dhiyaannu jechuudha. Daree kiyyaa kan walitti dhiyaannu dhaabatee, tutorii kun freedha, kaffaltiidhaan miti, freedhaan kan seenanii baratan ijoolleen haga sa'aatii 11 maamu jechuudha. Mucaan kun na hojii dhaabateetiin deemuudhaaf kan baanee jirru, kilaasii kana haaseenu moo haanseenni, haaseenu moo haanseenni jedheetiin dhaabatee of wajjin haasa akka hin dhagahu jechuudha. Wajjuma jirra, haaseenu moo haanseenni jedhaatiin haasa'a. An beeka kilaasiin kan eenyu akka ta'e, ebaluudhaa akka itti na jibbisiisu bar, barnoonni isaa akka itti na jibbisiisu bar jedheen haasa'e. Deebii maal naa deebise beektaa? Abbaa kootii barnaa jedhe. Hanga hadhaatti itti qaanfadha waan sana. Si galee, mudannoo jiruu kee keessatti hin dagannedha kun. Deebii maal deebistaaf? Faallama kanaatiin illee mudannoo tokko qaba, garuu ani karaa jechuun ati nama hin feene, ani ammoo nama fedhu sheekoo jira, nama guddaadha, nu qaraa'isan. Akka malee jaaladha. Still akka malee hin jiranii, lubbuudhaan hin jaaladha akka malee. Du'aa'iin isaanii bakka jechuun du'aa yeroo du'aa'ii si godhan jechuun nama addaa wayiiti. Bakka sheeka kana jaaladhaa, akka itti ani sheeka kana jaaladhu jedhee dubbadha. Mucatti. Mucaan immoo hin beekun. Ergasii saayibni kiyya tokko dhufee, osoo waan badaa dubbattee si dhumattee naan jedhe. Maali jennaan, ilma isaaniitii baana. Jechuun osoo karaa afaan laallee taate nyaatame akkuma kee kanatti jechuudha. Baay'ee maal jettee beektaa? Eeggattee illee baatee hin dandeettu. Rabbiin nu haa tissu jetta. Garuu Haga danda'aniini hamaa namaa yaaduu hamaa namaa dubbatuu dhabu. Yoo Waan nama beekan keeri nama qofa san dubbachuu. maybe nama uumama namaati beekta. Akkana laaltee nam tokko haasawni isaa sitti toluu dhabuun mala, actiin isaa sitti toluu dhabuun mala, wanni hundi sitti toluu dhabuun mala nam tokko guutumaan guututti. Bakka silaa nama bakka dalagaatti wal beektu yoo taate, namni suni dalagaa kee qofa waliin hojjettee waan biraa irratti nagaa walii jechuudha. Yoo karaa irratti wal agartu taate, nagaa jettee nagaan biraa deemuudha. Wal arguu dhabuudha malee badooma isaa haga danda'ameen dubbachuu dhabu. Kanuma gaaf tokko sahabaa keessaa Abaa Zarri al-Gifaarii Bilaal ibn Rabah wanti jedhe, Bilaal ibn Rabah gabra ture, kanaan isa arrabsuu fedhe. Kanaan isa arrabsuu fedhe jennaan Rasuula sallallahu alaihi wasallam dhagahanii, Abaa Zarriin si amala jaahilummaa si keessa, amala jaahiliyyaa si keessa jedhanii Rasuula sallallahu alaihi wasallam. Achi booda Abaa Zarr gaabbee Bilaaliin jala ciisee akkanatti na gubbaa jedhu jedheen jechuudha. Jechuun Rasuulli waan akkas itti jedhaniiniif gaabbe jechuudha waan sana. Uumamumaanuu ilma namaa kana keessa wanni akkasii hin jira. Garuu of keessatti gadi dhoogguun, yoo dogongortee jiraatte immoo nama san dhiifama gaafachuu, yoo nama hamtee baduudhaan badaadhaan nama kaaftee jiraatte Dhiifama gaafachuu, keessattuu ammoo haasawaan nama madaaluu, uffataan nama madaaluu, nama aangoo qabaateef yookaan ammoo qabeenya qabaateef waan akkasiitiif sadarkaa namaa ol kaasanii waan uffanni isaa laafaa ta'eef, waan haasawin isaa laafaa ta'eef, waan akkana mataa qaqqabatee, keessattuu maame yeroo hedduu nama akkana mataa qaqqabatee deemu namni hin tuffata. Nama waan beekne itti fakkaata. Nama waan beekne itti fakkaata. Yeroo hedduu wanni na mudate immoo namni mataa qaqqabatu nama Hayyuudha. hawaasa Hayyuudha. Hayyuudha, nama Seenaan waa isaa beeku. duuba deebitee gaafa qoratu. Seenaa mataa qaqqabachuu waan laafaa miti bara. Namni akka laaftutti nama arrabsitee namni si jalaa callise nama laafaa miti. Namni waa jetteeni si jalaa callise waan laafaa miti. Yookaan ammoo nama ati isa booda badaa isaa haasoyitee gaafa lammaffaa si argu akka ati badaa isaa haasoyite osoo beeku dhufee fuula nagaatiin sitti seeqatee, sitti kolfee, nagaan si waliin taa'e, namni sun nama laafaa miti. Lammaffaa ittiin deebiin nama sana akkasiin godhu jechuudha. Ottee duwwaa beektaa? Eh? Ottee ni beektaa mi? Ottee hin beeku. Ottee duwwaa itti gadi jetteetiin yoo itti haasoftu si deebisa. Si deebisa, sirriidha. Garuu yoo waa qabaate? Yoo qabaate hin deebisa. Waan takka. Saniifuu nama akkasii saniinumaa caalatti of eeggachuun barbaachisaadha. Atilleen nama waa siin jedheef yeroo magaalaa kana keessa yoo sochootu, iddoo garagaraas gaafa sochootu, namaa waliin bu'uun kan kee hin oolu, hin oolu, namaa walitti hin buuta. Garuu irra caalaan yoo atis badii ballee, yoo innis badii balleessee jiraate dhiifama gaafatteeni, yoo atis badii balleessee jiraatte dhiifama gaafatteeni, balleessaa kan kee balleessaa kiyya jettee gaafa biraa deemtu ati mo'atteetta jechuudha nama sana. Akkuma jenne nama walumaa galatti nama yoo ta'e namummaa isaatiin kabajuu yoo taate, keessattuu ammoo nama umriin nu olii, keessattuu nama umriin nu olii, dubartiillee haa taatu, dhiirallee haa taatu, namni umriin sii olii waan sii oliitiin qaba. Muuxannoo jireenyaa ta'ee, jireenya keessa rakkina arguu ta'ee, hawaasa tajaajiluu keessatti ta'ee, waan xiqqoo takka hawaasaaf buusuu keessatti ta'ee si caala. Namni umriidhaan na caallaan waan wahiitiin na caalaan beekamaadha bara. Beekama. Beekamaadha bara. Sirriitti. Kanaafuu namni ani fakkeenya abbaan fedhe aangoo fedhe illee haa qabaatu, qabeenya fedhe illee haa qabaatu. Namni umriidhaan isa caalaan waan isa caalu wahii qaba. Kanaafuu kabajuun dirqama, keessattuu xiyyeeffannee namoota nu umriin nu olii, dargaggee inni dargaggeessa illee haa ta'u, waggaa 2 illee na caalaan kabajuun dirqama, dirqama, dirqama. Dirqama. Dhaamsa keenya guyyaa irraati. Kanaaf daawwattoota keenya, sagantaan keenya kan Simboo torbee kanaa nama namummaadhaan kabajuu qabna kan jedhuudhaan kan sagantaa keenya isaa Dhaadannoo keenya. Dhaadannoo keenya kan Dhaadannoo Simboo torban torbee kanaati. kanaati. Inshaallah sagantaan keenya kan Simboodhaa eegalee jira. Ammas mee sagantaa itti aanu kan Simboo kana daawwanneetiin kan walitti dachaanu ta'a. Sagantaa keenya wajjin turtii gaarii isin jenna.